ያው ዘረኛ ነው jedhame ዘረኛ maqaan naa bahee amma sababa kanaatiin maqaan naa bahee jira. Maana rakkina qabu maqaa tokko dhiisii lamaa sadii afur haa bahu. Maal waa'ee kanaatiin wanna sodaadhu hin qabu. Kuni nama wanna nama sodaachisu miti. Ni hin sodaachifne malee hin sodaannu. Amma waggaa akkanatti isin laallu isin nama sodaachifte. Hin sodaatina, of ta'a. Namni of hin taane biyyaafis ofiifis biyyaafis firaafis wallaadhaafis hin ta'u. Wanni sodaachuun qaana'uun hin barbaachisu. Nuyi hamma ijoolleen Oromoo akka barattu bichaa odoo hin ta'in amantaan tun akka babal'attuuf akka itti fuftuuf naannoo Oromiyaa keessatti akka itti fuftuuf wanna biraatiif miti. Wanna jiru rakkina jiru garuu isin hin beektu. Wanna jedhamaa jiru hin beektu miti. Kanaafuu amantaan tun akka itti fuftu ijoolleen Oromoo dhalattuun Oromoo amantaan tun keenya bataskaanni tun teenya kan ormaati miti akka jedhaniif. Isaan garuu waan biraati itti fakkaata. Isaan baay'eetu jira biyya kana. Bataskaana irrattis biyya irrattis lafa qabu qabeenya qabu isa dhabna jedhaniiti wanna biraatiif miti. Isa qabna jedhanii xinnoo rifatu hin na'u. እና nuyi garuu jabaachuutu nurra jira. Akkanumatti gowwoomnetuma jiraachuun nurra hin jiru. Gowwoomni dur darbe. Akkuma beektan si dur waggaa keessummaa mana Oromoo waggaa dhufe. Bishaan nama baasaa waggaa jedhu bishaan hin kennu Oromoon namatti. Aannan yoo aannan jiraate aannan qabeedhaan waraabee namaa kenna. Aannan hoo dhaban immoo farsoo namaa kenna qirraan illee hin kennu. Akkanatti ture. Yeroo ammaa kana garuu akkasinatti fakkaata. Kun yeroo gaarii ture. Amma garuu akka gaarii hin taane Oromoon akka gaarii hin taane ta'e. Gaarii ta'uun garuu waan hin jaalata Waaqayyo hin jaalata. Hojii gaarii hojjechuun keessummaa simachuun hojii Waaqayyooti. Kana godhuun illee homaa miti. Keessummaan hoggaa dhufe algaa ofiitirraa bu'eet siree ofiirraa bu'eet siree ofiitirra raffisa. An akka Oromoo gaariin qulqulluun garuu hin jiru. Nama Waaqayyooti Oromoon. እና kanaafuu amma garuu of beekuun of baruun barbaachisa. Of beekuu of baruu jabaachuu akkuma nama kaanii sanitti gamna ta'uun barbaachisa. Keessummaa simatinaa waan gaarii hojjetinaa jechuu kiyyaa miti.